Yamanitti namni biyya Yaman dhaqee taa'e ammallee mana nyaataa Al Yaman keessa yoo ol seente marka riyaala Dirhama. Dirhaama 55 qofa seentee marqa shiqoo abishii qabu jechuun hulbata itti godhanii, timaatimii maajuun salsaa jechuun isa ka qabu, maraqa ka qabu, marqa akka ajaa'ibaa kanatti maraqa lukkuutiin sii dhiyeessan mana Aliyaman keessa yoo seente jechuudha. Teetteetumaan achi hoolota jala afaan hin banin kan kunoo akkasitti namarraa haasayan uummanni jechuudha. Silaa galeef akka itti wal jabeeffatan an ammaas kan hin jedhe, marqi sammuu nama cuqqilaa miti. Marqa galgalaa ganama jaarsa keessaniif hin kanniinaa. Isin jibbaa, isin salachaa. Dheengadda marqa ture, arra cukkoo. Kaan faasuuliyaa ture, kaan waan biraati. Akkasitti itti kannaan jedhe malee silaa isinii gale. By the way, tokkummaa Oromoo ifi akka kutaan biraa Arsiif jaalala qabdu nutirraa barachuu qabdan ture silaa garuu. Yes. Maal isin godhane? Haga horiin galu isin hin galu. Kana ummata waan odeessu, ummata waanuma alba ubichaa barbaadu. Nam shaniini baay'ee lafa footoo kiyya laxxafe. 5%. Jiru barbaadan. Nam shanii. Gaafa namni famous ta'u warra akkasii. An bargajjee hin dubbadhu jeeti malee silaa ittumaan hima. Maqaa jarallee kaasuun deebii deebisuulleen Dhugaa. tafkiif daaraa lakkaa'uun hin ta'u. Wallee kaanee dhaqe bira. Bakka dhaqee jennaan gwaaddenyee noomal wal baradhu jedheen. Yeroo san yeroo nu jaala jaala taphataa turre baay'ee ji'a 6 dura akkas, I think, si galee. Jennaan bakka eshi jettee cabbaxxeetumaan ምንድን ነው naman beektu warri kee kiyaaroo naan jedhe. Ee, ልጅ በጣም famous ነው jedheen. Dhugaa dubbachuuf immoo community Oromoo keessatti Abdii Geetaachoo hin beekamu. ይታወቃል። ያው እና በቃ Abdii Geetaachoo jedhama bar, famous iidha jedheen. እሱም እንደ ጀዋር ነው። Ere really mawaa. Jawaar, Haacaaluu namoota top top ta'anii jiraa miree fuuldura jiran malee warra TikToker ii kana Dr. Aslii malee, yaani warra ijoollee Habashaa naannoo Dr. Aslii warra jijjiran kana gartee waan akka ijoollee Habashaallee saniin achi nama biraan beektu. ከዛ hi, Abdii Geetaachooti akkana akkana jennee itti agarsiifne. Okay naan Abdii Geetaachoo as baasee Raayyaa Abbaa Macaa itti agarsiise beekta. Uuy, eeyyoon ustaas nagar no hin beekaa jetteen, nashiidaa jaam inni jetteen Raayyaa hin beekti. ከዛ nama biraa itti agarsiise ee jetteen, Baqqalaa Garbaa itti agarsiifnan, qoy, pirezidaantii Eertiraatii kun jetteen. Hin beektu tiigale. So waa'ee miidiyaa, waa'ee maalii, Feesbuukii akkamitti akka post godhan anatu fuudhee bar kuni Feesbuukaa akkanaa Jawaarin eessatti argite nan በቲቪ እና ዩቲዩብ ላይ ነው ማየው ምን አውቃለሁ። እና so maal akka taate beektaa, namni Oromummaa ofii beeku kamuu Jawaar gale nama biraa garuu gadi deebitee hin beekuu hin dandeettu nama sun miidiyaa keessa yoo hin jiraanne. Isiin TikTokii erga banattee amma ji'a meeqa, ji'a 3 hin geenne. Wanni isiin itti dhufte kunniin kun jechuun waan xiqqishu. So maal jechuu barbaade, namni waan miidiyaa hin beekne hin cinqabeeta yoo waa jedhaniin. ወይኔ ጉዴ, ወይኔ ጉዴ jettee galgala laalte Facebook irraa ደግሞ ያው አርጌ በር አንተ ቁጭ ብለህ ማብራሪያ ስትሰጥ ነው እኔ በቃ የገባኝ። አይ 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 ኪያር jedhe በቃ ትዳሪቱ kana qaba አልኩኝ። ወላሂ ትዳሪቱ ያ እሷ ስፈራ ነው። ልክ አንተ ምክንያቱም ደርሶብኛል። ይሄንን challenge አልፌዋለሁ። ማሊፍ በተመሳሳይ ሁኔታ ያለፍኩበት ነገር ምንድን ነው? ከአንተ ጋር የሚያመሳስለኝ አግብቼ እኔ በህይወቴ ላይ ያናድደኝ የማይችለውን ነገር ሚስቴ akkana jedhan እንደዚህ ያሉ ምናምን ብላ የሆነ ነገር አናዋዳ መጥታ ስትመጣ የእሷን ነገርየው ሳይሆን የእሷን እንዴት እኔን ያናድደኛል። ሲገላሚ አጀንዳው አይደለም፣ topic ኡ አይደለም። Isiin aaruu saniif akka ana laal amma duraaniin warri namoonni si kabarii kennan obboleessa qabaachuu dandeettii, haadha qabaachuu dandeettii, abbaa qaba. Hadha haati illee, obboleessi illee, hiriyaa illee martinuu si waan ta'eef yoo isiin ሲገላ አርቱ ይደብርሃል። ስለዚህ ለእሷ cover ለመስጠት እሷን ላያናደደ ነገር ሁላ መልስ ለመስጠት ትገደዳለህ። Kanaaf namni illee understand gochuu qabdanii nama akkanaa nama hunda mood ii keessan keessatti hin arraammadina. አንዳንድ ሰው ተዉት እንጨትዮን tun mood imaan isin arraammadduu haalli isiitii haala keessa wajjin waan deemu miti. ትንሽ የተለየ ነገር አላት akka nagaretti. Muudiin isin irraa ammaddu muudii wallaahi muudii keessan kanaa miti. Mucayyoo waa'ee gandummaatti himte galuufii miti. Mucayyoo waa'ee ምናምን akka nagaretti ኪያር ራሱ የመጣበት ምክንያት እኔ ለዚያን ይመስለኛል። akka saayikooloojii kiyyaan irra gahe waan kana beekta. እኔ ሲጀመር waan haasa'e qaba beektaa ta'e booda illee hiriyaa kee tokko wajjin waa'ee kan kaasne. Kanaaf dhiisaa, nama tokko tokko miskiinummaan haa jiraatu. Osoo beektee waan isin aarsu isin faarsitii iyyuu akkana akkana ምናምን ብላ ታሽቃብጣ ግን አታውቀውም ልጅቲ waan akkanaan beektuuti እና ta'us nama gamara naannoo Dama. Namni immoo beekta, amma afaan yoo barattu, amma fakkeenya afaan faranjillee afaan dachillee amma gise barattaa, amma biyya jirtu kana keessa jechuu, biyya faranjiititti isaa koo afaan baalagee calqaba barattaami. Namni kamuu yoo afaan baratu calqaba afaan baalagee barata. Yaa, waan gaarii jedhanii sitti himan. Waan gaarii jedhanii sitti himan, waan badaa. Waan gaarii jedhanii sitti himan waan taateef afaan Eegasitti sana irraa kaatami. Eegasitti kolfannu natti nama. Ummal keer tokkoffaa maal baratte beektaa? Gaafa calqaba agartu kun gandummaa minaanu komentii kee jala dubbistee, qoyi sila gandummaa jechuun maalinni sii gale, wallahi kama dhugaateera jettee na gaafatte. Waan jedheetu himu wallaalee, gandummaa jechuun oromummaa sii galee hoggaan jedhu, ijoolleen saahiballee indee kee Harargee fuudhaa mucayyoo teen jettee, ijoolleen teen saahibban kee Harargeellee dhudhufuu manatti sii galee, ijoolleen eegallaan gandummaan maal jennaan, gandummaa jechuun ganda ofii atamma Harargee hime osomaa dhugaa nama biraa agartu bakka gandummaadhaaf jettee ummata kee jaalachuu, ahaa, ganda ofii jaalachuu si wantette, ee gandummaan akkasii, Allahu akbar jette innaa gandummaa itti himan. Asuma miidiyaa kanarra dhuftee argite malee wallaahi hin beektu. Yeroo isiin sirba afaan Oromootiin afaan Amaaratiin TikTokii dalaydu agarteet. Yaani namni magaalaa dhalate oometti tole waan wayii godhaami. Yoo isiin waan san beektetii miti beeke isiin gootu. Isiin gootu mul'acha godhanii ni beekta. Qooyi, Oromoo ta'anii sirba afaan Amaaraa dhaggeeffachuun haraamaa naan jette, ee haraamaa, hin dhaggeeffatini. ችግር እኮ ነው። Oromoon martuu jaalmarroodha jette. Imagine akkamittiin akka itti sammuu namaa qaran agarteeti. Jaalmarroon afaan Amaaraan dhaggeeffatinaa miti. Jaalmarroon yaada kan inni mormu malee jale akkasinnaa saayibaa amma namni tokko tokko yoo argan indee ayyoo tokko kiyaaro umal baalish lakkaa qeerroo no ittiin beekta, ijoolleen dara dhawaa achi TikTok irra faa ምናምን comment irra edaati polotikenyaadha. Maal jechuu barbaade, afaan hin taane barsiisanii beektaa ijoollee oluma fuudhanii. ጥሬ ስጋ ሲበላ ራሱ ቄሮ ቀባይ። Yaa እና akkasii so maal jechuu barbaade. አይቻለሁ። ኡመልከይር ኢትዮጵያኒስት ነች፣ ግን ሳታውቅ ዋና የኦሮሞ ብሔርተኛ ነው ያገባችው። ቱ ተበላች። አላወኩም እኮ መጀመሪያ ወላሂ። Ay, bafiitum maal akka jiru beektaa? አላውቅም ነበር። Oromiyaa keessa mee bakka ati itti dhalatte eessaa jennaan, Dirree Dawaa maal kana daraaddaree jira achirra. Me nine Dirree Dawaa jettee barreessitee post goote beektaa? Announce hin goone yeroo sanitti nu. Gaafa announce goonu san nama 2000 moo nama 1000 qabdi follower sii galee. Takka announce takka ma goonen jala gadi dhaqanii bakka isiin Dirree Dawaa Oromiyaa jette sana agartee, Dirree Dawaa maannoo Oromoo yaaragoo bakka jala deemanii laxan laxan komentii san jalatti. Qoy, har'aati qoy, maal wajjin post na goote, sila namni viidiyoo biraa dhiisee ka Dirree Dawaan Oromiyaa keessa eessatti dhalatte, viidiyoo ji'a 9 dura isiin bar irratti hojjette. Imagine kaleessa jala seenanii qawwatan waqqatan beektaa arrabaan. Isiin waa'ee Oromoo malee waa'ee minaamina kana attaaqim. Achi kana maal naa ta'e minaamin sii galee, nama sammuu qulqulluu beekta. Manam nama waan sun hin galle. Amma walumaa galatti an du'aa isinii godhee deema. የሰው ወሬ አትስሙ። Rabbiin umrii wajjin isin haa dheeressu። Amiin, amiin, amiin. እኔ ትልቁ ነገር በህይወታችሁ ማወቅ ያለባችሁ ነገር ምንድነው? ሰው ስለ አንቺ ካወራ በህይወት እየኖርሽ ነው፣ የተሻለ ቦታ ነው ያለሽ። የእኛ ዘመዶች ሲተርቱ ምን ይላል? ምቀኛ አታሳጣኝ ይላል። Buna danfifatanii yaa Rabbi ምቀኛ nan dhiibsiinii nan dhabsiisinii jedhani. Miqqanyaan namni miqqanyu nama jireenya gaarii jiru sirraa bareedeera. Bultii nati ijaarrattee bultii bareeduudhaaf, ciini ati godhattee cidha bareedaadha. Kanaaf ajandaa warroota loser taate. Isitti hin dhagahimini, jireenya kan kee callisii jiraadhu. Rabbiin jireenya gammachuu, ilmoo gaalii, ilmoo biyya bulchu, ilmoo akka Jawaar Rabbi isinirraa haa baasu. Rabbiin nama quuqama sabaa godhatu Rabbi isin haa taasisu, umrii fi waliin haa dheeressu, hamtuu isinirra haa qabu, gammachuun teessan fiixa haa baatu. Nuti isin jaalanna. አሜን አሜን አሜን። እኔ በጣም በእናንተ ህይወት ደስተኛ ነኝ። ወላሂ ወላሂ ከጠበቅኩት በላይ። የጓደኛዬ ብዙ የለፋ ልጅ ነው። ብዙ መስዋዕትነት ከፍሏል። ደፋር ነው። Lubbuu ofiitiin sodaatu. Dhugaa Oromoo dubbachuudhaaf duuban jedhu waan nama akkanatti quuqama sabaa qabu kana nama gaarii akkana Rabbiin itti qabeef I am happy. Bultiin inni ijaarrate illee bultii bareedduu, sargiin isaallee sargii bareedaa ture. አመስ ቅሌሽን ሲንሴኒኒ የሰው ወሬ አትስሙ። Life ኣችሁን ቅጭት አድርጉ። ቶሎ ውልድ ውልድ godhaatii ijoollee babbareedduu takka qabadhaatii as babbaha. Jigalee miciiftanii bulina kakala ciiftanii kophaan gaa. እና lama ta'a ciisaa, sadi ta'a kaha walitti ergaa. Isin immoo warri waa hafarsitan Rabbii jedhaa adabadhaa. Isinillee Rabbiin isinitti haa ijaaru, warri bultii hin qabne Rabbi bultii isinii haa kennu. Sigalee isin maraafuu tokko tokko keessaniif nu hammeenya hin qabnu, namni an dhuunfaadhaan jibbu addunyaa kanarra hin jiru. Isin hundaa'uu isin jaaladha. Kiyyuu, guyyaa gaarii qabaadhu, Rabbii jaawwannu haa agarsiisu. Ayya, inshallah. Come to Dubai, habibi. Amma kinoo jaartis fuune mana kiyya qubatta gaafa dhufte, okay? Inshallah, inshallah, inshallah. Warri macaacirree immoo warri comment fi warri afuufuu fi minaamin minaamin beetan, baga Rabbiin dalagaa isinii kannee. Abshir, mana maamii kaagattee. Kabdee ajandaa godheef. Uumaan haasawe malee min maaltu isaa wanta goosise. Kana ajandaa baay'ee edda na bira hundaan baay'ee edda post na godhaa. Sirra bulanii? Ayzosh. Dubbii namaa guddaa irraa cufadhaati. Wajjin Rabbiin umurii isin haa dheeressu. Ilmaan gartee ilmaan Rabbi isin haa kennu. Saano. አይ አሚን አሚን አሚን። ኪዩ አንድ ፌዴራል ፖሊስ በውስጥ እየጻፈ እያስፈራራኝ ነው ያለው። ችግር ከደረሰብኝ በአንተ ምክንያት ነው። ማነው እሱ? ወደ እኔ share አድርጎ። አዎ፣ አርሴናል ነው እና እንዴት የኛ ገንፎ ይነካል ብሎ ነው እየቀወጠ ያለው። አብሽር በለው። አልተነካም። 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 እኛ ጋርም ገንፎ አለ። ወላሂ እኛ ጋርም ገንፎ አለ። ሰምተሃል? ቶክቾ ተፋታኝ ተፋታኝ። እኔ ለኪያር ካላሽቃበጥኩ ለማን ነው የማሽቃበጠው? ለ6 ዓመት Thank you. ጓደኛዬ ነው። ክብር ደግሞ ላለው waa'ee ክብር አለው። gonfootin giifti dureeti yaasqayyamtanii deema Itoophiyaan ወላሂ ishii ta'a. Kino ifa gala. Duree isaatiif jecha dhufe malee kiyaar ለገንፎ ብሎ አይመጣም፣ ይሞታል እንጂ። ደነገጥኩ። Scroll Foul meeqa hojjennee bakka sheebal nutu sirreessa yaadatta. Alsammoo malaayyoom jennee tarraa hima. Waan kana cacaalu Harargee biratti እና akkasii bakka galatoomaa kuriin carcar. በውስጥ በስነ ስርዓት Abshir እየጻፈልኝ ነው። Xayyaar keenya, obboleettii teenya qaalii, isin lachuu Rabbi umrii isin haa dheeressu. Warra wajji buluu ka wajji horu wajji umrii dheeressu Rabbi isin haa godhu. Amiin amiin amiin. Ilma namaa beektaa, gartee Rabbiin nama jalaan baane beektaa. Dubbii namaa gartee tuffadhaa teettiriisa.